Haay, jira jirtu hordoftoota YouTube channelii kiyyaa? Nun nagaa keenya baay'ee, galata waaqaa ta'u. Bishaanii safara keessa barsiisaan jira. Egaa maal godhu, mucaanii hamma jaarsa argattutti hin dhiisu waan ta'eef. Numan deema. Deemtiin deemtee amma kunoo akkuma isiniin jenne iddoo deemnu qabna waan ta'eef deemaa jirra. Suuqii miti, suuqii deemaa irra. Har'a Lishaanii Amaariffa yeroo isheen dubbattu nageessu jechuudha. Iddoo wayii akkuma dubbatu iddoo wayii geenyeetu Amaariffa ishii dhageessu jechuudha. Wanti godhamu hundumtu Amaariffaa waan ta'eef Amaariffa ishii dhageessu. Kanaaf tokko immoo waan ishiin jette maal jettee, mucaallee baadheen jira waan ta'eef an kunoo. Garaatti baadhee nama immoo ganaan asirratti baadhaa maal ani hin baadhu. Garaattis baadhee naanni. Ammas immoo erga isheen dhalattees immoo garaa irratti hin baadhamu. Maarree kun maaltu Garaa cubbuu kiyyaaf godhe? cubbuudha. Garaan kiyya biddeen baata amma yeroodhaaf malee hin danda'amu. Maqaan isaa. Kanaaf warri kun immoo nu qabu dhufanidha. Poolisoonni nu qabuuf ennaa sodaan. Sodaannee bira dabarre. Maal nu qabdi isaan kun ikkoo? Akkas jennee dabarre laa. Akkas. Gaas kabbaarotadha kanaafuu. Haa inni garaan. Har'a Lishaanee Amaariffa ishii sirriitti dhaggeeffattu jechuudha. Yeroo baay'ee Amaariffi baay'ee ishee rakkisaa ture, manatti illee namni dawwaluu fi dhiiraan isheetti, isaan immoo ishee. የአንቺና አንተ በጣም ይከብዳል፣ ግን አማርኛ ደግሞ ቀላል ነው። ግን ይሄ ደግሞ ይሄ ምላስ በደንብ ያው Kanan jedhu ani mucaan kun utoo heerumteetiin bareeddiin furdatte dhee yaadaan akka kootti. eenyu? Suma gaa. Animo fayyaan furdatte garuu laa ijoollee Anamma fayyaan furdadheera argitani, anamma hin qallanne, na furdadhe malee kun Lishaanee wal biratti nu Laa ilaala. fidaame laa akka isheen itti na caaltu laala si godha agartani baay'ee furdattee jirti fayyoon laa hudduuyyuu baastee jirti, borciyyuu baasaa jirti. Qabaa jiru. Kanaafuu ani hin qallanne, kunoo wal biratti nu ilaala, qalloo kan qallatee nafsiin kee haa ba'u illee isheedha. Isheen amma chumsattee furdattee jedhee yaada. Akkuma ilaa dubartiin tokko tokko yoo baay'ee qallattee gaafa heerumtu furdatti. Dubartoonni baay'ee furdatan immoo yeroo heeruman hin qallachuu danda'u. Kaan immoo naa dahan furdatu. Kaan immoo yeroo dahan hin uffatu. Fakkeenyaaf akka baay'ee bareedee furdatte. Haadha manaa faarfataa guutuu sana. Isheen amma Seenaa Girmaa. Seenaan dhugaa waaqa itti bareede, garmalee tokko hin bareedde, yeroo akka deessee kaate jechuun irraa bareedeera. Kanaaf Lishaanii amma too heerumtee dhugaa waaqa baay'ee furdattee, mormi ishee saamunaa maasqammacaa ta'eera. Saamunaa iddoo kaawwatan. Lakki, homaan jedhu. Kanaaf immoo yoo furdatte immoo baay'ee irraa bareeda. Sababni isaa magaaladha. Funyaanillee qabdi. Qabdi. Bakka itti tola Ilkaan jechuudha. isheellee bareeddi. Ilkaan Qixxeedha. ishee manaadha baadiyyaa. Gara baadiyyaadha. Anu ilkaan kootu badheen ture badaa mul'atu malee. Ijoolleen Wallaggaa immoo baay'ee ilkaan garuu. Yeroo kolfitu dubarri ilkaan ishii bareeduu qaba baay'ee dubartoonni jechuudha. Kolfisi bareedina isaanii, miidhagina isaanii keessaa tokko dubartoonni jechuudha. Yeroo haasaan illee kolfuu seequu qabu. Kanaaf Saaqu isaan gaariidha. ilkaan isaanii bareeduu qaba. Ilkaan isaanii Kaakuun immoo ta'uu qaba. raftee Ilkaan isaanii adii ta'uu qaba isin jenna. Kanaaf amma Liishoonni amma waanuma itti hir'ate tokkollee hin jiru. Argitan inni bareeduudha, magaaladha. Bakka amma Kanaayyuu aduun nu gurraachesse. Aduu biyya kanaatu ishee gurraachesse malee. Faranjiin ture. Faranjii turte. Amma mee gara sana isin iddoo geenyu geenye immoo viidiyoo kan biraa isinitti idaana, Amaariffa ishii hordoftu jechuudha. እናንተ ለምን ጨመራችሁ? በዛው ጠፋችሁ፣ ስትመጡ ደግሞ ጨመራችሁ እኮ በቃ ከጾሙ ጋር ሄዳ ከጾሙ ጋር ጠፋችሁ፣ ስትመጡ ደግሞ ጨመራችሁ ነው የመጣችሁ። ምን ነው ይሄ ሁሉ? እህ አሁን ሶስት ስንት አልክ? ሶስት ስንት እ እሺ ጥሩ ጥሩ ስጋ ቆርጬ መጨረሻ ደግሞ ጨምር። እቺ ልጅቷ ትበላላ። Dhagaartoon Amaariffa ishee jechuudha. ማድረቅ ስንት? ማድረቅ jechuun maal jechuudha? Eebbisa jechuudha. እኔ ነኝ እኮ የመራዋት አማርኛ አውሪ አልኳት ስለማትችል ነው። እሺ፣ ስንት ላድርግልህ? 1 ኪሎ አርጊና ከጥሩ ቁረጥ። So ልጅቷ የምትበላ መርቅ እያለች ነው ደግሞ። አዎ ሸጋ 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 ቁረጥና ሌላ ደግሞ ልጅቷ የምትበላም ትመርቃለ። የትኛው ልጅ? ይቺ ናት ህፃኗ የምትበላ። እድግ ትበልልህ። አሜን። ችግር የለውም። ስጋ Amaariffa kee kamin jette ree badaan odeessitu bari hin beektu namicha galuu dide Amaariffa ishee odeessitu. Wallaaleen iyyuu Maal jetteeni ስጋ ስንት ነው አለች። ስጋ ስንት ነው? እህ። ከዛ 140 ደምተ 340። 340። አ 340 ስንት ነው? እና ደግሞ 1 ኪሎ ደምተ 1 ኪሎ ደግሞ የልጅቷ ሴት አለ ታዲያ እንዴ አረሳ ነው ግን ትንሽ ቆረጥ ቆረጥ ብታረገስ? ልጅ። እሺ አሁን ትንሽ ትንሽ ቆረጥ ቆረጥ አድርገው። የልጅቷ ኧረ ኩኑራ ስጋ አርገደ አፋንም አማር እንትን አርጋ ትንሽ ቆረጥ ቆረጥ አድርገው ቆረጥ ቆረጥ አድርጉ። ልክተፋው? አዎ እንደዛ ከልጅ ጋር አይመቸንማ መቼስ። አይመችም። እና ያለሽ አይደለም? እኔ አላውቅም። የሚከተፍ የሚበላ ብቻ ነው። አንቺ የምታውቂው? መብላት ብቻ ነው የምታውቀው። ምን ነው ይሄ እንኳን ለማንም አያስቸግርም እኮ። አለልኝ። Argitanii mana foonii foon kiiloon tokko birrii 340 jedhanii dura koo otoo tsoomiin hin dhufin 260 ture. Amma garuu amma kana dabaleera. Egaa kun nama gargaarus namaas hin Kanaafuu kukkutu. gaafa sargii koo foon kiiloo tokko tokko naaf fidaa koo ani danda'ee sangaan bitu. ያ የምትለው ትሰማለህ እንዴ? እኔ ሳገባ በሬ መግዛት አልችልም። የምትመጡላችሁም አንዳንድ ኪሎ ስጋ ይዛችሁ ኑ እያለች ጎበዝ ነሽ። ስጋ ስለጨመረ በሬ ራሱ የለም አሁን እኮ ተወዷላ። እኔ እኮ ደነገጥኩ እኮ አንድ በሬ ስንት አሉ ቢቢሲ ላይ 100,015 ምናምን የሚሉት። እና 192። No አስራ ስንት አልክ? 192 እኔ የሰማሁት እንደዛ ነው። በኢየሱስ birrii 112,000. Amma kunis 115,000 jira ture. Kanaafuu Feesbuukii qotuu dhiisaati galaati sangaa tokko. Galaatii horii horsiisaa bakka horii horsiisaa sangaa tokko sa'aa bitaatii adallabadhaa bakka. 100,000 jechuun. Eenu ergi hamma kana ta'e jechuudha. Dhugaa waaqayyo. Ha? Fataa jedhanii jiraatu. Warri baadiyyaa kun naman galchanii Oromoodha. Baajaajiin እኮ afaan Oromoo beeku hundi isaaniiyyuu. Bajaajittiin immoo kan koodhala. Eenyu xoofaas hojjettan kun isa kana xoofaa. Baajaajiin liishaanee kan oofu isa kanadha kunootti. Baajaajii ishii kan oofu gurbaa kanadha. Ishee irra keessaatti na agarsiisi nama munu fixu. Ay jarri lachuu hiriyaadha dabaree dabareedhaan oofu waan ta'eef liishaaneen kanuma xabbasii ennaa diddee ija babaasti mucaa bareedaa YouTube ishii. Ani sigaa qabu kanan jaalladhe. Jaalatte moo እንዳይሰማሽ እሺ። እሱ ወይ ልጅ አለው ወይ ደግሞ ባለትዳር ነው። እሱን እየወደድኩ ነው እያለች ነው። አሁን ደግሞ እብድ ናት እንዴ? ባለስጋውን እየወደድኩ ነው እያለች ነው። ምኑን አይተ አከታተፉ ነው ወይስ ምኑን አይተሽ ነው? ምን ሆነ የወደድሽ? Maalsaa jaallatte? Anaaf fayyoon ga'a. Jiraatiin kennu garuu. Jiraatiin kenninu bakka ankaayoon koo ishee furdisuu waan ta'eef ittuma coccora. Deema deema maal kana hiree akkasii eessa argatu mucaa baattee kan foon namaa bittu. Isaam. Gaawaa Namaan bittu. Guyyoonni kun bakka bishaanii oguma hiriyummaa keenya sirriitti jabeessuu qabdi. Dhuftee dhuftee illee na dubbisuu qabdi har'a qofaa miti yeroo yerootti jechuudha. Asuma Bishooftuu fi iddoon hin jirru taaksii Birrii 30 bakka. Birrii 30n dhufamu waan ta'eef baay'ee salphaadha. Dhuftee dhuftee na dubbisti isiniin jedha. Maariin bakka viidiyoo keenyatti deebinee jirra. Suma silaa ammoo ka biraa. Isumatti deebinee jirra amma mana ga'u keenya irra saa mandara Koyyee. Mandara keenya keessa keenya irra. Koyyiyyee. Maal taqamu hundisaa fooqii fooqiidha garuu qulqullina hin qabu. Kosiin as jira. Zibaalaan as ta'a. وسخة. وسخة كتير مرة ما كويسة. No كويسة عن جد. Na mana ishee keessa malee Qulqullina qabaachuu qaba waan. Qulqullina qabaachuu qabatu akka biyya arabaa qulqullina qabaateef fataa ture amma awwaara isaa qilleensa isaa Aduu isaa. Aduu isaa aduun akkatti guba laala. Aduu isaa mataa Bishaan anillee sababa kakuutti xilaa qabadheen. Ani muxulaa gurraacha dhufe. Ishee immoo aduu keessatti teessi. Sayyoo akkatti nu aaraartisi waan baay'eetu ishee mudate jaalallis ishee qabee jira. Mudannoo kiyya tokko. Mucaa mana foonii faanas wal bartee jaalallis ishee qabeera. Waas immoo ishee mudate oo kan ishee maal jedhee maal dhiisa. Mudannoo natti baay'ate bara kana booda. Yoom akka muudamu immoo hin beeku. Muudam ta'a mudannoodha booda muudama hundumtu. Abii bira tola qe'oomman. Muudam ta'a. Abii bira tola qonnan galchu laata. Sii gash maal marda kiyoosittuma balbala irra taa'u wal galle. Isa. Kanaafuu Maaluma isaa geen. Suma tuffатamaatu booda muudama. Asteeriyyuu osoo shumatu muudamee jiru. Egaa asteeruyyuu nama gaddeebituun mootiin ulee sibiilaa isaa dheeressee fi muude waan Inni ta'eef. Mardikaayin farda yaabsisee si yaadataa baraa gadda keembisee si yaadataa baraa gadda. Amma mana gahee jirra amma bilookeettiin keenya kana fakkaata. Hundisaa yoo akka jirutti immoo duwwaadha beektu namni itti hin galle. Kootaatti gala adiin. Kottaa hundi keessan tokko tokkoonsa cabsaatti gala mootummaan maas hin godhu biyyi kan keenya ta'anii itti galtu tokko tokkoonsa itti gala. Garan qabu kan lafa taa'u baay'inni isaa dhugaa waaqa lakkaa'amee dhumu bar kan lafa taa'u hundi isaa duwwaadha gar kennameera garuu itti hin galamne malee jechuudha. Nama cabsa beeka halkan. Isa kami? Mastaawotii isaa cabaa. Ee mul'ata la mastaawotii isaa cabsa. Namatu caccabsa beektu. Halkan fa beeka. Kondominiyeemiin koyyee facce kana fakkaatti isheen dura hoo hojjetamte uummanni itti galeera isheen badaa miti. Isa boodarraa kanatu gaggaariidha kunuunsa kana babbareedan.